Artist Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa bara jireenya isaatti kabaja jaalalaa fi quuqama lammii uummata Oromoof qabu kennaa artiin gama laatameef qofa osoo hin taane bakka argame maratti calaqqee fi aasxaa uummataa ta'ee Oromummaa dhugaa bahaa jiraateera. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga wareegame waggaa guutus onnee uummata Oromoo keessaa baasuu akka hin danda'amne artistoonni Oromoo fi jaalattoonni artisticha gocha yaadannoo qopheessuun ragaa bahanii jiru. Yaadannoo Artist Haacaaluu Hundeessaa waggaa 1ffaa magaalaa Amboo kaampaasii Haacaaluutti gaggeeffame irratti qaamoleen argamanis kana dhugaa bahu. Sagantaa yaadannoo kanarratti maatiin Artist Haacaaluu, hooggantoonni yuunivarsiitii, barattoonni, jaallattoonni, deeggartoonni fi qaamoleen garaagaraa argamaniiru. Qaamolee hawaasaa yaadannoo Artist Haacaaluu Hundeessaa irratti argamanii jaalalaaf kabaja isaaf qaban ibsaniiru. Harmeen Artist Haacaaluu Hundeessaa aadde guddattuu hawaasa yaadannoo kanarratti argaman galateeffataniiru. Sirna yaadannoo kanarratti Yuunivarsiitii Amboo garee tiyaatira giddugala Looreet Tsaggaayee Gabramadan agarsiisa garaagaraa dhiyeessuun yaadataniiru. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaati.